Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashamar kafuune kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtan nu nagaa jirra alhamdulillahi rabbil alamin. Har'a deebi'ee dhufee jira daawwattoota kiyya. Har'a maal qabattee dhuftee yoo naan jettan waa baay'een qabadhee isinii dhufee daawwattoota keenya. Wanti baay'een sunillee gatii isaa wajjin ifa isinii ta'a daawwattoota kiyya. Wanti haaroftillee ni jira, fakkeenyaaf maashinni shunkurtii kun haarawa jechuudha. Mana kiyya keessatti viidiyoo kiyya keessatti jechuu barbaadeti. Tiraasiiwwan namni hunduyyuu jaalatee karaa lima kanaan ajajataa jira malee haarawaa miti illee ana biratti hundaafuyyuu gatii isaallee adda addaan isinii himaa. Obboleettii isillee muutu asumaan laallattee meeshaa kiyya siifaniyyee asumaan meeshaa kee laalladhuu sin jedha qaaliitiyya. Hundumaafuyyuu haga xumura viidiyoo kiyyaatti nama wajjin turaate gatii isaallee dhageeffadhaa. Siifan immootuyyuu meeshaan isii kana bichaa miti. Ani simpidiif firaasha takkaa fi tiraasii afurii tan agarsiise malee isiin firaasha jahaa fi tiraasii 12 carqii isaa wajjin qabdi jechuudha. Hunda isaa yoo afee bootan naan ga'u akkuma argitan kana mana kiyya keessa meeshaan guutee jira gara maraan. Kana jecha bootan naan ga'u kanuma waagaa isaa isinitti himee gargar baana jechuudha. Daawwattoota kiyyaa warroonni meeshaa kana haala kanaan meeshaa barbaadan meeshaa as keessatti argitan kana bicha osoo hin taane meeshaa barbaadan yoo ajajachuu barbaadan meeshaa isin feetan isinii qopheessuu danda'a. Lakkoofsi bilbila kiyyaa duwwaa 977 kanaan bilbiltanii na argachuu dandeettan isiniin jedha daawwattoota keenyaa. Waan barbaadan xalabachuu dandeettanii isiniifin bitaa isiniin jedha daawwattoota kiyyaa. Haga xumura viidiyoo kiyyaa na wajjin turaa. Share, like, subscribe gochuun immoo na jajjabeessuun keessan akka baratamu isiniin jedha daawwattoota keenyaa. Kana mootuyyuu mandajaan kun jechuudha, mandajaa jedha rakabootiin kun jechuudha. Mabraatiin dalagaa baay'ee buleen diiman waa hedduun ibsa osoo mabraatiin nagarra jiraate jechuudha. Nama mana kana keessatti sokkeettiin xiqqoon irraa fagoo jira waan ta'eef akkanumatti mul'isa. Baay'ee rakabootii bareedaa ta'edha. Rakabootiin kun isiniin jechuu barbaada asumaan daawwattoota keenya. Mabraatti osoo saqqaamee baay'ee bareeda. Rakabootii kana immoo warri isa beekuu barbaadan inni waagan isaa qarshii 4,000 siinii isaa hojjekkatti. Siinii isaa wajjii fi wanni biraan inni qabu ka jabana rakkaatan qaba, kana qaba, feermeelloo qaba kun asiitan. Fakkeenyaaf yaani taana wanta adda addaallee keessillee kun biratiidhaan ta'u hojjetamteedha. Tana qaba. Kana wajjin qarshii 4,000 bitamee isiniin jedha daawwattoota keenya. Haga xumuraan na wajjin turaatii gatii isallee deebii immoo meeshaa akka ta'ellee isiniifin hima. Kabiraan mootu maashina kana isin himuu barbaada. Maashina shunkurtii jechuudha. Maashina shunkurtii kun jechuudha. Maashina adda ta'edha. Maashina baay'ee bareedaadha. Gattaa'ee isiniif ibsa waa'ee isaa. Kuni mabraatitti saqqamee mabraatiidhaan hojjeta jechuudha. Kana akkatti sakkaatanii mabraatitti kun haala kanaan saqqamee abbaa sadii qaba. Haala kanaan saqqamee hojjeta. Kuni gizee hin jirre gizee ifaan bade jechuudha. Gizee ifaan bade mootu isii tanitti sakkaatanii jechuudha. Isii tanitti sakkaatanii yoo jettanii kun haala kanaan harka namaatiin dalaga. Haala kanaan harka namaatiin dalaga isiniin jechuu barbaada daawwattoota kiyyaa. Walumaa galatti maashinni kun sibiila keessaa albee 5 qaba. Kun laalame albee 5 qaba. Keessallee sibiila hin caba jedhamee wanti yaadamu tokko hin jiru. Laalame baay'ee maashina gaarii ta'edha. Hin cabettee yaaddu. Jalli isaa mootu kun gara taa'u laastika qaba. Asiin hin miidhamneef jechuudha. Laastikitti tolfamee jira jala isaatitti. Yaani walumaa gala qorqoorroodhaan caba jedhamee wanta yaadamu tokko miti. Maashina addaa maashina jaaladheedha jechuudha. Maashinoota jiru hunda keessaa kunneen yaani duubni isaa mastaawwatitu jira wanta adda addaa. Fakkeenyaaf akkasitti hattan kurreen isaa tankaradha baay'ee. Isiniin jedha daawwattoota keenya maashinni kun qarshii 2,000 bitama. Kun wanta barbaadan itti daakuu dandeettan kun asiin bakka 3 qaba. Ka barbaadan saayizii barbaadanii ittiin daakkachuu dandeettanii jechuudha. Tun immoo harkaaniin tahayyeessati jechuudha. Bakka mabraatiin hin jirreef taati. Isiniin jedha daawwattoota keenya maashinni kun qarshii 2,000 isiniin jedha. Yeroo yoo jaalattan bitachuu dandeettanii. Waagaa rakabootillee isiniif ibsee jira. Achirraan katare mootu habiibti galbii siifaniyyee kuno gizee akkana firaasha kanarra teettee buna kee danfifachuuf teettu asitti kuno mandajaa kaarabaa jirti habiibati. Ganaa kasala qabsiisuun hin jiru. Mandajaa sanaan buna kee kashkashitti godhuu dandeetta. Kuno mandajaa sana namni hin bitanne hin jiru. Namni bira meeshaa bitatee mandajaa sana dhiisi hin jiru. Baay'ee waan isiin das nama jettuu fi buna irratti danfisuuf baay'ee bareedduu taatedha. Kuno rakabootiin kee kana fakkaata. Duralleen duuballeen akkana jira siin jedha qaaliitiyya.
Kabiraan mootu rakabooti abbaa gadaa tun qarshii 800 qarshii isiin hin dagadhe qarshii 800 rakabootiin abbaa gadaa immoo warra hin beekne halaaluu warri beeku immoo duraan illee ni beekamaadha mana kiyya keessatti jechuudha. Siinii 12 qabaa sufraa xiqqishoodha garuu sufraa tana qabaa. Kabiraan immoo tan ixaana fi baay'eellee siinii akkasuma waan jajamuu qabdu miti. Kun immootu jabanaa irra kaachuuf qophaaya. Kun immootu feermeelloo akkuma kun qabutti akkuma rakabootiin kun qabu kunillee qaba. Haala kanaan qarshii 3,100 bitama. Siinii isaa wajjin meeshaalee isaa kanneen wajjin jechuudha. Qarshii 3,100 bitama isiniin jedha. Daawwattoota keenya warri rakaboota abbaa gadallee bitatuu barbaadan haala kanaan bitatuu dandeettanii duubni isaa akkana jira. Fuuldurri isaa gubbaan isaa akkana jira isiniin jedha. Baay'ee bareeda Global Sahaanii qabdi obboleettiin tiyya. Global Sahaaniin immoo tuyyuu beekamaadha innillee mana kiyyatti baay'ee beekamaadha. Waagaan isallee qarshii 5,000 sahaanii baay'ee xankaarraa ta'edha. Yeroo baay'ee irra dubbadhee jira sahaanii kana baay'ee xankaarraa jallisallee hadiida. Attan itti ho'isuufillee kan danda'amudha itti qopheessuuf bicha osoo hin taane kurree isaa sibiila isaa irratti niine keessa jira sibiilleen isaa abbamatu irratti hidhataa hojii eegaletti jechuudha. Baay'ee sahaanii bareedaa ta'edha kana fakkaataa abbaa 5 qaba. Qarshii 5,000 bitamaa isiniin jedha daawwattoota kiyya. Kana xumuree jira gara firaashaa fi tiraasii kanatti isin geessa. Firaashaa fi tiraasiin kun mana kiyya keessatti baay'ee beekamaadha. Nama hedduu hodhatee lafa jira. Kunoo siifanii jekeellee kun feestaala san guutuu lafa jira kana bichaa miti kana simpilii fi naguma tana mul'ise. Baay'ee xankaarraa baay'ee bareedaa akka ta'edha huccuun isaallee. Waagaan isaa isaamni carqii takkattii jechuudha. Carqiin takkattiin isaamni isaa qarshii 350 tiraasiin isaa takkattiin qarshii 300 yaani hayni tun akkanatti qarshii 650 jechuudha. Tiraasiin takkaa fi firaashin tokko 650 carqiin firaasha tanaa mootu 900 ta'ee jira. Carqiin firaasha 900 carqii firaashin immootu qarshii 2,000 akkas 2,900 ta'ee jira waagaan isaa. Minxaafiin kun immoo tokko isiiti miti kanama biraati. Maaliif baaftee yoo jettan guyyaa meeshaa haadha isaa agarsiisu baasee jennaan namni hedduu ani waagaa isaaniif ni gaafasan duubni isaa akkana jira minxaafii kana. Nama hedduutu gara keessatti waagaa isaallee na gaafataa nama hedduutu iyyummootu waa'ee isaa nuuf sinaan jedha waan ta'eef hin baase keessa isaa akkana jiraan iddoon harkaatti ababa jedhee dachaadhaan lafarraa fe dachaa tokko jechuudha. Haala kanaan kun dachaa takka jechuudha. Minxaafiin tuni qarshii 2,500 bitame. Minxaafii baay'ee bareedaa yaani xiraatii wanta qabudha wallahi waan baay'ee das nama jedhudha kun laalaa bira gaatii jechuudha. Haala kanaan hin bitame. Duubni isaallee akkana jira waan baay'ee qulqulluudha yaani salaata gizee iidaa gizee nama yaani jama'aadhaan salaatan nama hedduu taatanii kana kanaaf baay'ee fayyada yoo mootuu gurdeemtanii yaani gizee raahaa ofirraa jettan deemtanii afattanii bareettillee irra taa'uu dandeettanii gibbii keessan keessallee gabbaaftanii aftanii irra taa'uu dandeettanii jalaan sharaa wanta ta'e aftanii haala saniin itti fayyadamuu dandeettanii. Minxaafiin kunillee waagaan isaallee kana fakkaataa innillee kana fakkaata isiniin jedha daawwattoota kiyya. Wanta fi maaltu jira waan biraan isin hin jira. La maafishee wanti haarofti wanta isinitti hin jiru isiniin jedha daawwattoota kiyyaa. Meeshaa gizee bitattanii mootuyyuu meeshaa keessan warroonni jechuudha meeqaa waliigalli isaa naan jettantu jira yeroo baay'ee meeqaa meeshaan kun waliigalli isaa meeqa fakkeenya waliigala isaa natti himii warroonni naan jettan rakkoo hin qabu isinitti illee himuu danda'a jechuudha waliigala isaa. Garuu isin immootu meeshaa nama dubbadhe kana fakkeenyaaf waagaa tiraasii yoo himu tiraasiin tokko egaa waagaan isaa gara ta'e an tiraasii meeqa barbaadettanii gaafattanii sanumaan baay'iftanii gatii isaa argachuu dandeettanii. Fakkeenyaaf kan amma waagaan meeshaa kun hundaa hagana yoo jedheetiin hime borummoo deebi'ee waagaa meeshaa kana hundaa waagaa isin argachuu dhiisuu danda'a. Kana jechaan adda adda isaatiin hima dabaluu danda'a meeshaan qannasuu danda'a qannasullee Allahu alam rabbiin nu haa godhu dabaluu danda'a waan ta'eef addaan baasee hima. Hundaafuyyuu immoo meeshaan keenya kaarraa kana fakkaataa isin immoo yoo barbaadan ta'e bilbiltanii bitatuu dandeettanii. Warroonni immootu dhiifama guddaa naa godhaati warroonni bilbila hin kaaftu hin bilbilaa bilbila hin kaaftu naan jettan dhiifama guddaa naa godhaa. Nama tokko isin immootu nama baay'eedha warrummaan dhaabbataan na daawwatu gara 8,000 meeqarra jira amma alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kana jecha nama hunda bakka tokko keessummeessuu dhiisuu danda'a. Kanaaf dhiifama irraa taatanii yeroo ani bilbila kaasuu natti tolu diretti riikaardii naa kaayaa isiniin jedha daawwattoota kiyya. Share
share like subscribe gochuun immoo na jajjabeessaa warroonni sheerii geettan subscribe keessan kuma tokkollee yoo ta'e share naa godhaa please share naa godhaa isiniin jedha obboleeyyan xiyya meeshaa kanallee warri barbaadan bira ga'ee akka irraa fayyadaman barbaada warroonni immoo tuyyuu meeshaa hin barbaannellee na jajjabeessaa piraankii adda addaa wantoota diraamaa adda addaa ni hojjannaa ittiin bohaartanii ittiin bashannantan chaanaalii keenya isiniin jedha nu jajjabeessuun irraanfatina arraaf meeshaan qabadhee dhufe kana fakkaata kana bichaa miti meeshaa baay'ee sana godha jira akka viidiyoon irraan hojjetamin inshaallah irraa dalagaa hin laaltanii warroonni ajajachuu barbaadan immoo ni ajajattan isiniin jedha habiibti siifan ati mootu mana kee galeet ni ingizee meeshaan kun mana kee keessa afamee manni keessatti bareedee jedhetti na agarsiisiin jedha habiibati sababni isaallee asiin dura namni wayii kalarima kanaan jechuudha nama ajajatetu jira mana isaanii keessa deemee gizee ani fakkeenyaaf amma osoo afee ni bareedan beeka meeshaa kana guutuu isaa osoo afee baay'ee bareedanii beeka garuu immoo iddoon jalaa wannidha iddoon jalaa xiqqaate waan ta'eef kana afee akkasitti tolu akka irraa bohaartuu akka irraa gammaddu abdii qabaa rabbiin sillee nagaan biyya keessa haa galchuun jedha qaalii tiyyaan ammaaf xumuree jira haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti sheer laayik sabskiraayib gochuudhaan na jajjabeessuun irraanfatina baay'ee.